نفسي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. Gaariidha. Suurawwan gaa lakkaawamaa jirtu amni xiqqo malee walitti deddeemaa jiran natti fakkaata. Lakkoofsi deema amma gana gara suuraa 35ti jaa jirani. Maqaan isaa, maqaan isiidha Suuratul Faaxir jedhamti. Eessatti buute kan jedhan kunis qorannaa takka. Gara biyya Makkaatiitti irkifamaa jira. Makiyyaa jechuudha. Eeyyee. Makiyyaan jechuun maal jechuudha kan jennu hedduu haasaa ture natti fakkaata. Aayatoonni isiidhaa duuba gara 45ti ja'a jirani. Akkuma suurawwan biroo ti Bismillaahi Rahmaani Rahiimiin eegalamtee akka jirtu ta'uu kaasaa jira. Kanumaafuu Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Alhamdulillaahi. Alhamdu. Faaruun jechuudha akkuma hedduu bal'inaan haasaa turretti, haruma cufaanuu akkuma haasofne sanitti, faaruun lillaahi. Allah baqa godhamaadha yaa ilama istiqaaqii jennu sani mustaquun lillah Allahumma baqa godhamaadha yaa. Allahan suni duuba uumaa samawwanii kan ta'e yaa'i. Ayyee, uumaa samawwanii jechuudha kan ta'e yaa'i. Samawwan kana uumaa kan ta'e, jalqabaa samawwanii kan ta'e jechuudha, uumaa isiidha. Kawaa tokko irratti hin laallatin duuba. Kani uume, kani uume, kani uume yaa'i. Silaan asliin faxriidha, shaqqiidha, baqaysuudha jaa jirra. Haaya, fuxuura jennee, ifxaara jennee, wanni takka soomanni hogguu soomanaa wamaa suyna. Akkasanitti uumaa samawwanii takka hoo jalqabaa uumaa samawwanii kan ta'e Allaan sun yaa'ii. Haaya, hawaa takka irratti hin laallatin. Haaya, duuba uumaa guddaa kana kan uume kuni nama deebisuu irratti illee danda'a jechuu keessa jira bifa kana jechuudha. Haaya, qaraatiin garii faxara jetti, fi'lii maadii goote, tun ammoo faaxiriin seenaa jetti, siiqaa ismul faa'il irratti ja'a jira. Idaafan isaa mahdaadha. Likoonni bima'anal maadii waan ta'eef wa in kaanat ghayra mahdatin. Aaya, silaan kaana badala ni ta'a silaani. Aayyee, duuba hoo. Uumaa dachiidha duuba gartee kani ta'e duuba. Jaa'ilil malaayikati maleekota godhaa ka ta'e yaa'i. Jam'u malakin ka jennu adeerran naqee sigraa ka godhe jam'iidha akkasitti fide duuba maleekota godhaa kan ta'e jennaani, maleekota godhaa kan ta'e yaa'i. Aayyee, ergoolee godhaa kan ta'e, ergoolee godhaa kan ta'e yaa'i. Ergoolee godhaa kan ta'e, ergoolee godhaa kan ta'e yaa'i. Aayya, maleekota ergoolee godhataa ka ta'e jechuudha jiru. Akkasanii rusulanii mafu'ul masaanii ta'a. Jaa'iliin hojii isaa itti fufe. Warri garii hojjetuu hin danda'u warra ji'uutu jira. Kisaa'in faan seenanii namoonni sammuu qabu seenee hojjetus hin danda'a jedhamu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Arabiyyaa beekamtuudhaan hojjechiiseti jira yaada jedhamu murteessaa jirra. Hayyee duuba. Hayyee, asirrattis laalladhu jennee dabarsinee jirra suuraa Anaam keessatti. Aksiyaa nahwiyyaatiin olii gadi qabattee hin deemin yaa'i. Arabiyyaan isa kana kan murteeffame duuba kan Rabbii keenya bareechii gadi laali yaa'i. Ulii ajnihatin. Ulii ajnihatin. Maleekonni ergoolee taate kuni Jibriil gaa bal'inaani keessa mataa ta'ee jira natti fakkaate, waa'ee wahyii kana kan geegessaa ture bal'inaan isa. Wahiin Qur'aanaa silaafuu kan kalaama Khaaliqaa isuma malee hun taatu, hadiisa keessatti gari gariillee yoo kan fidullee taate kan bal'inaan jechuudha fidee lafa tuule isaa ka sani. Gama biraatiin Miikaa'il kan jedhamuutu jira jedhanii waan tokko tokko oofani. Isa Miikaa'il jedhamu waa'ee roobaa hojjata jetti warri firqaatii. Nuti maqaan beeyne karoo hojjannaa roobarratti maleekkonni akka jirtu ta'uu adillaan ni kenna. Gara biraatiin Azraa'il je'anii ka nama ajjeesu matootii isaanii je'anii kan haasawu jirani. Maqicha kana irratti akka amantaan hin sabatin ta'uu argaa jirra. Gara biraatiin Israafiil faa je'aniiti gara afuuffitti kan as qabaniitu jira. Kun immoo jechuudha riwaa munkaraan akka dhufe ta'uutu jira. Nuti maleekkotuma santu jira malee Yoo amma Jibriilii kana taate malee maqaan murteeffamaan hin jiru garta. Ulii ajnihatin fixe waan wanni dha itti fixe. Sagalee ol fudhadhu jiga wanni hafee yoo jiraatte. Lakki jechuun rooba dalagaa irratti hin baane akki nuti itti haasofne. Haaya man kaana aduwwan li Jibriila wa Miikaala fa inna Allaaha aduwwun lil kaafiriina san irra haasofne bar. Maqaa Miikaa'el ka jedhamu ni jira jenne malee ka rooba dalaguu isa hin jenne nuti. Hoggu haasawa keenya kana bar hedduu akeekkatuu qabda. Haasofni nuti ka Rabbii fi Rasuulaa kana jala kana jalaadha. Nuti diqaalaa akkanumatti olii gad deemtuu miti. Bifa kanaan akkatti akeekkataa barati. Haya. Ulii ajnihatin. Ayyee ulee ajnihatin jechuudha. Yoo maleekota akka nakiirii munkar fa'a maqooliin isaanii ifaa bilisaan kan sabate sani warra gaafatu fa'a irratti. Haaya raqiibii fi atiid maqaa kana sifaa kana yoo taate malee kaasitti immoo kan jihaa mirgaa kan jihaa bitaa abalu abaluullee wanti sabate jiru sanidha. Ulee ajnihatin akka namni itti akka amantaan haasoftutti haasofnamte. Nuti warra amantaatii bar qaama amantaa ka jedhan abbootii amantaa ka jedhan sanii miti. Ulii ajnihatin. Ati barattoota amantaa miti akka wagga firqaadhaan ulii ajnihatin. Haya. Ulii ajnihatin. Ayyee saahibban jechuun goflawwanii kan itanani jammu janaa hin goote saahibban goflawwanii kan itan maare ergooleen sun yaa'ee. Aayya keessatti Jibriil faani gara 600 fa akka qabu tahuutu gaaf tokko sifa isaa tan haqiiqatiin kan Nabi Muhammad irratti mul'ate inda sidratil muntahaa fi gaafa san jenne isa gaafa sani saadnin ufuqaa ta'ee gamaa gamana jihaa san guutetuma haaya goflaa 600 kan qabu ta'uu Rasuulli uumaa isaa kan haqiiqaa san irratti hogguu itti mul'ate argee jira. Gaari kun ammoo jechuudha masnuma kana faata ta'uu taate gaa masnaa lama lama kan taate duubaan jechuudha jeyyaayi sifa yoo goone jechuu lama lama kan taate yaayi gofloileen sun. Wasulaasa salaasaa salaasa hajaan kana gaayi adliidha godhame sadi sadii kani taate duuba yaayi. Warubaa jechuun afur afur kani taate yaayi. Afur afur kani taate yaayi kana badala irra sifuma kanan hedduu jaaladhee seena haya. Haya. Yaziidu Allah ni dabala duuba. Uumaa maleekotaa keessatti ni dabala duuba. Waan duuba dabaluu fedhu dabala waan fedhu dabala yaayi. Ayi ammaan dura suuraa Nahlii keessatti maleekota bichaa osoo hin ta'in uumuma uumu keessattuu ayi yakhluqu maa yashaa'u jira isaatti ni dabala osoo hin ta'in. Aayya kun imma gara maleekota kanaa baaneeti kun imma haa. Akkasani dubbiin haa. Gaariidha duuba jeeyyaayi. Inna Allah Allaha duuba. Alaa kulli shay'in cufa waayyuu irrattuu duuba. Hedduu dandayaadha jennaani biquwwati taaliili jennaani. Wanni faaxira samaawaati wal ardi jaa'ilil malaa'ikati rusulan ulii ajnihatin masnaa wa sulaasa wa rubaa'a yaziidu fil khalqi maa yashaa wanni ta'eef duuba. Bar Allaahtu jechuudha cufa hoyuu irratti hedduu danda'aadha yaa'ii. Maa yaftahillaahu. Akkasani dubbiini maa yaftahillaahu jechuudha duuba yaa'i wanni Allaah bane wanni Allaah bane yaa'i dhiromoo suulan godha moo maaluman godha duuba banuun Allaah banuun Allaah yaa'i guma mazirjaa godha takkaa'u wanni Allaah bane yaa'i Linnaasi. namaaf yaa'i. Min rahmatin. Min rahmatin jechuudha rahmata takkarraa duuba rahmataa guddoo taate takkarraa yaa'i rahmataa guddoo taate takkarraa yaa'i Falaa mumsika lahaa. Rooba ta'innaa rizqii ta'innaa yaa'i hayyee kama taa'ee haa ta'u duuba falaa mumsika lahaa. Falaa mumsika lahaa. Hayyee namni duuba isa san qabu waan taane yaa'i. Duba ammaan tana qabaan isiidha waan taane yaa'ii. Namni isiisan qabu waan taane qabaan isiidha waan taane yaa'ii. Wamaa yumsik. Maaliif duuba faattiin dhufte yoo jedhanii sharxitti fakkaate umuuma keessatti mawsuulli kunii mire. Gaafa masdariyyaa sanirra bee wanni tanatti irra bareedaadha. Akkasani dubbiini haya. Wamaa yumsik. Wamaa yumsik jechuu wanni Allah qabe duuba. Falaa mursila lahu. Waayyee wanni Allah qabe waan Allah qabe yaayi. Waan Allah qabe duuba falaa mursila lahu. Kani gadi lakkisu hin taane isa san yaa'e. Min ba'dihi. Eega inni qabuutii duuba eega inni qabuutii eega inni qabuutii yaa'e. Qaabidii baasixi kaan inni waan ta'e muxii mun'imii waan ta'eef jecha haya. Haya. Wahuwa. Wahuwa Allah yaa'e. Al-aziizu. Al-aziizu isa hedduu injifataa ta'e sani duuba. Al-hakiimu. Isa hedduu raggaasisaa ta'e sani mee tokkuma tokko jeetin dabra. Yaa ayyuhannaasu. Yaa ormaadha yaa ormaadha jinsi ilma nama istigraaqa gaayi yaa ilmaan namaa yaa ormana jeeyyaayi. Uzkuruu. Yaa naasee duuba uzkuruu yaadadhaa. Ni'matallaahi. Qananawwan Allah yaadadhaa duuba. Alaykum. Ta isin irratti taate yaadadha qananiisuu Allah yaadadha dhimma ma'naa in'aamati ta isin irratti taate yaadadha yaa'i shukriin jechuun dirqama isin irratti jiru in shakartum laziidannakum kan jedhu dabaliinsi ni jira ni turallee duuba in sossoohu namarra taa'a yaa'i. Hal min khaaliqin. Akkasani duuba gaayi silaa nuti amma khaxxala Usmaanii ka Qur'aanaa kana ta'uu baate mabsuuxaa marbuuxaadha silaa. Akkasani duuba inni hayyamna akkuma inni godhe jala deemama yaa'ii. Hal min khaaliqin. Hal min khaaliqin jechuudha sa uumanni jira duuba. Ghayrullahi. Inni sun ka Allahan ta'in duuba. Yarzuqukum. Yaayee hal min khaaliqin ghayrullahi mawjuudun jechuu gaa khabarri. Sa uuman duuba ghayrullahin sifa ka Allahan ta'in. Mawjuuduun san ni jira jarana ni jira yaa'ee. Gaariidha Hamzaa fi Kisaa'in gayrillaahi jedhanii qara'an jedhani maal godhe hogguu san Aayya kalimatii jala oofe jedhani lafzillee hin jennu kalimatii jala oofe jedhan warri garii gayrallaa ka ji'u sun istisnaa'a kun immoo sifa godheeti mahallii jala oofa kasani. Yarzuqukum. Ayyee mubtadaa namallee mubtada jira. Yarzuqukum ka isin nyaachisu duuba. Mina samaa. Samiirraa duuba rooba buusee ka isin nyaachisu yaa'ee. Wal ardi. Ay kanumallee yoo khabara mahzuuf godhuu baanne mawjuuda godhuu baanne isuma kana yoo goonellee numa dandeenya jedhe yarzuqukum kana. Gaariidha hogguu kaan ammoo jumlaa musta'nafuman godha. Aw sifatun ukhraa li khaaliquniin godha khaaliqinii sani khabarri mahzuuf hogguu jenne. Ka isin nyaachisu samiirraa rooba buusee duuba wal ardi dachiirraa magarsee ka isin nyaachisu bilcheessee yaa'ee. Laa ilaaha. Akkaan gabbaramaan akkuna haqaan taane duuba. Illaa huwa. Isa malee hin taane jechuudha. Kuni san irra jechuudha badala godhee rabba yaa'i. Akkasani dubbiini. فأنى يؤفكون. لتقرير jechuun النفي المستفاد من الاستفهام jedha kana jecha لا إله إلا هو kana gadi qabe. فأنى تؤفكون. فأنى تؤفكون. Mee kamitti gara gaggalfamtan duuba? Mee kamitti gara gaggalfamtanii? Mee kamitti ifkiintuun argame? Mee kamitti gara gaggalfamtanii? Tawxiida kanarraa, basii kanarraa, ahkaamoti shari'aa islaamaa kanarraa maaliif hin raggaasifne duuba jaraana? Mee kamitti gara gaggalfamtan yaa'i? Takkaa'oo eessarraa gara gaggalfamtan? Bakki sun eessa yaa'i? Mana maaliyyoo eessa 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 akka inni jiru tokko hin garre. Manni maaliyyoo jee isaa wanni haloo jee. Abbaa gaddallee jee jedhu. Ay bakki amma gaggara galfaman kun eessa dhiiroo katan. Tana abbumaa himata. Haaya bakkuma gartanii jallinaa sani achumarraa gara galanii jaanii ani beeka. Wa in yukadhibuuka. Haayee yooniif si kijibsiisan yaa Muhammadoo duuba. Maal jette? Maal jette? Achumarraa malee yoo dhufaare inuman dhufuu bara. Kaalis numan haasofnu waan kana. Achirraa malee way dhufaa mazdarri isaa isuma sani. Way dhufaaree kabira inuman jiru bar isa san malee. Inni suni dhugarraa garagalee inneen kijibni sun. Tunis hoo haqaa jirurraa namichi garagalee jechuun faqu anuman ofii keessuman jenna. Isuma malee kabiraa ni jira. Hin jiru hin jiru hin jiru yaa'i. Adeemnu dubbii akeekkadhu yaa'i. Haa deemnu ka biraan jedhu bara gonkumaa hin jedhu haa. وإن يكذبوك. Yoo si kijibsiisan duuba yaa Muhammadoo duuba. فقد كذبت. Dhugumatti kijibsiifamte yaa'ee. رسل من قبلك. Ergooleen siin duratti taate duuba. وإلى الله. Akkana jechuun maaliif tasliyaa fi ma jenna? Ummata sanitti hidhamuu qabda rakkoon akkanaa. Inni amantaadhaan nima mokkorama, nima kijibsiifama dubbiin kanuma. Akkasii kuffaarri Arabaa kuni si kijibsiisuuf jecha qalbii narra hin cabsin yaa. Wa ilallaahi garuma Allaa qofatti duuba. Turja'ul umuuru jechuudha. Wa hayyuu deeffamti, wa hayyuu deeffamti, wa hayyuu deeffamti amrin ma'anal umuurii jennu kan. Amrin umuur jam'a kun al-amru wa sha'nu ka ja'an sanuma ja'ani. Akkuma reefun tan ifkii saniiti. Ka biraan jiru duuba. Haaya amriin lamuma gaa kun amma lamaa jira asitti. Amriin an gartee ma'anaa ajajaa tokko awaamir dhufa malee umuur hin dhufu inni sunis. Inni kun al-amru wa sha'nu kama ja'an sani duuba. يا أيها الناس. Akkasani goota je'eyyaayi. Hamzaa fi Kisaa'iin faan tarji'ul umuuri jedhanii haalli deebiti haala wan deebiti godhayyaayi. Kun ammoo maal godhaa jira? Turja'u je'e deeffamtii godhaa jira duuba yaayi. يا أيها الناس. Hayyee jari lafa gurraa kaa inni jara shani haafe. Turja'u ka godhu. Yaa ayyuhan naasu. يا أيها الناس. Kunetti jechuun gaattama malee jechuudha jarri kanuma gaa'e. Hayyee mawaraa sab'aan hanga 10 guututti shaazziidha. Maarawaan asharaan hanga 14 guututti shaaza shawaazi jechuudha. Yaa ayyuhan naasu yaa ormana yaa'ee. Inna wa'da Allahi. Baalamni Allaha haqqun. Dhuguma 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 ni kaafamtan jechuun ni hassabamtan jechuun ibiddaa fi jannannilleen akkasuma qixaaxamuufi jechuun warreen gaarii dalage jannata galalfamulleen akkanuma yaa'ee. Wa ilallaahi turja'ul umuurilleen irratti qaceelcha. Falaa taghurrannakum isin hin dagini jiruun irra hoosiftii taate takkaa'oo irraas dhiyoottuu taate irraas dhiyaattuu taate duuba takkaa'oo isin hin dagini isin hin dagini yaa'i min addanaati jechuu awiddunuwwi lamaanuma kanarraa deema kunis. Walaa yagurrannakum walaa yagurrannakum isin hin dagini duuba billaahi bisababi hilmillaahi sababa obsa Allahaatiin duuba algharuuru jechuun sheyxaanni hedduu dagaa ta'e isin hin dagini duuba sheyxaanni hedduu dagaa ta'e isin hin dagini yaa'ee sheyxaanni hedduu dagaa ta'e isin hin dagin jechuudha. Akkasani yaa'i gaari guruur hogguu jenne silaa. Aaya hogguu sani aaya maa gurru min mataa'i duniyaa isa san. Gaafa sani guruur hogguu jenne jam'u gaarri ni ta'a. Mislu qaa'idi wa qu'uudi ni ta'a hogguu san. Dagoo jechuu ta'a. Kun immoo qaraatiin amma maal garsiisaa jirti bareechitee tawaaturaan. Yookiin nasbaa garsiisaa jirti. Akkasani dubbiini. Inna shayxaana. Akkasani duuba jechuma zaragaayi. Akkasii seenee bahe duuba yaayi. Qaba duuba waan san qaba yaayi. Inna shayxaana. Inna shayxaana. Hayyee wasillee odoo gootee numa dandeessa yaayi. Inna sheyxaana sheyxaanni duuba jinsiin sheyxaana yaayi isiniif yaayi xilaata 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 aduwwi kanat ammas masdara jenna kanaafi silaan jinsiin duraa sun yaayi gaariidha xiqqo akkatti hedduminallee silaan ni barbaada masdara waan ta'eef jecha sossa'uu dide dura. Fattakhizuu isa san godhadhaa duuba aduwwan xilaata godhadhaa xilaata godhadhaa yaa'i akkasii xilaata isa godhadhaa yaa'i. Mee xilaata isa godhadhaa jechuun kun akkami? Xaa'a Allahaatiin goona waan inni isinitti kaasu sani jalaa diduudhaan yaa'i sablisaa. Innamaa yad'uu inni sun kan yaamu duuba jamaata isaati yaama yaa'i jamaata isaati yaammata jamaata isaati yaammata alaa inna hizba shayxaani humul khaasiruuna jedhe alaa inna hizba allaahi humul muflihuuna jedhe taasawe yaa'i jamaata jamaata qaba jamaanni kara lama jira kan yaammatu jechuudha. Jammaata isaa qofa yaammata yaa'i maaliif yaama dhiiroo? Akka ta'aniif jecha duuba warreen duuba ibidda qabsiifamaa ta'e irra warreen ibidda hedduu qabsiifamaa ta'e irra akka ta'aniif jecha yaa'i. Akkasani dubbiin kakkanaati yaa'i. Alladiina kafaruu mumtaduma goota duuba warreen kafran yaa'ii isaan saniif ni jira yaa'ii qixaaxa hedduu jabaataa ta'etu isaaniif jira jetta duuba yaa'ii akkana gaariidha warra badala ju'urra warra nasbii alal badali ju'urra mallee isbii sanirra natiisaa ka ju'urra jechuudha. Idmaaraa fiilii jechuu zammiidhas azummun qaddara kan jedhurra jarri badala min asaabi ka jirra natiisaa ka jedhurra dubbiin isa kana jennaani yaa'ii irra bareeda isa kana see maasinu ta'wiil ka jedhan ayyee aya hoo kaanisoo Walladiina aamanuu warreen amanan yaa'ii. Ka gaarawwan carraaqqatan duuba isaan saniif ni jira duuba yaa'ii. Araarama guddoo taatetu isaaniif jira. Tanwiinni tanwiina ta'ziibaa goote balaa kan seenta. Fasahaa saniin hin haseenta yaa'ii. Wahayyuu guuttatee deema kun bargaa. Waa'ee Jabuuti irra illee deema Khaaliqa biraa gad deema samii torbanii oli. Bar amna laafu hin deemu kun. Wanti takka hir'ina kana hin qabnetti deema. Waan barbaachisu cufa guuttate haa. Wa'ajrun kabiirun jechuudha jeeyyaay galataa guddaa ta'etu isaaniif jira yaayii. Galanni guddaa ta'e jannata gaayi. Sababii maaliif? Maaltu dubbata? Sababa iimaana fi amalan saalih dubbatame? Akkasani yaayi. Afaman zuyyina lahu jee yaayi. Sa namni sa. Samee namni goota. Samee namni duuba isaa miidheyfame isaa miidheyfame zuyyina lahu isaa miidheyfame yaa'ii. Suu'u camalihi. Hamaan dalagaa isaa ka isaa miidheyfame duuba. Fara'aahu. Hamaa dalagaa isaa san kan yaade duuba. Hasanan. Bareedatti kan yaade duuba. Kaman laysa kazaalika duuba. Akka nama akkas hin ta'inii ni ta'e. Nuti karaa kanarra jirra je'ee ka oofu kana baana. Aaya khabar isaa kaman laysa kazaalika. Akkas ni ta'e. Takkaa'uu kaman zaba kamaayee falaa tazab nafsuka alayhim hasaraatin kaman hadaa'u illeenuma jenna yaa'ee. Hayyee akkasitti seentee baata yaa'ee. فإن الله الله دوبا ياي يضل نجلس دوبا نما جلسوا في جلس دوبا خميرادا إسا قدريان تجبلت ياي سنصر ويهدي الله نقچلچ دوبا نما دوبا قچلچ قچلچ إسا في قچلچ Akkanaa dubbiin jechuudha kan sa'aatan isaa dabarte yaa'ii. Akkasani dubbiin jeeyyaa'ii. Falaa tazhab duuban deemin duuba. Lubbuun teen deemin yaa Muhammadu. Isaan irratti jechuun alaa adami iimaanihim. Iimaanaa dhabuu isaan irratti hin deemin yaa lubbuun tee yaa'ii. Akkasani dubbiin jeeyyaa'ii. Gaariidha. Akkasani dubbiin jeeyyaa'ii. Baay'ee lubbuun tee hin deemin jechuudha. Aleehimi jechuudha alaa adami iimaan irratti hin deemin jeeti. Aayyee musnad ilayhi jechuu nafsii kana godhe yaa'ii. Imana dhabuu kanarratti baana. Hasaraatin hasaraatin jechuudha jeeyyaa'ii. Aayyee ammaan tana yaadaaf jecha sheenaaf jecha sheenaaf jecha sheenaaf jecha itti heddummeessee dhiiroo yaa'ii. Ni taajaa jirani bar jarris waa bakka hin geenye bar jarri jedhan. Naqaa jira bar irratti. Mufradan goone yalla. Akkasii dubbiin jechuu akkanaa yaa'i. Hasaraatin jechuudha. Sheenaf jecha takkaa'uu sheenoytuu jechuudha. Hayyee. Haayya duuba gartee hasaraatin jechuudha. Sheenoytuu haala taatenii goota. Takkaa'uu sheenaf jecha goota. Mee tamyiiza illee waan seenu lamaan kanaan seeni layyaa. Haaya sheenaa jechuun maali? Nin sheenawee nin sheenawee nin sheenawee nin sheenawee hogguu maal jechuu isaa? Anna mujibu dhagee walii beekaa jira. Ati waa takka gadi ilaalta ari'ata. Ijoollummaa muktasaraa kun mukatti si galchitee sinti gaafta. Gurguddaa kana ka ganama qaruulleen barguu wanta gaafa dhuseetuma tatta akkamatti. Ka dhagaadha. Eh? Maal jette? Atis ganda biraati. Shiddatul huzni jetta. Yaanni yoo jabaate sheena'u jedhama bar. Alamaa faata min al-amriin sun akkasuma shiddatul huzni goota. Isaa fiddee horii ati. Hojumaan akkanuma kalaama khaaliqa irratti hawaan itti irratti darbitaa. Itti gaafatamta bara. Jahannam malee sin gaafatan. Siyaasaadha kun. Inna Allaha siyaasa amantaa isa takka dhageessee. Waan khaaliqa waan gaman laalachisu bara. Akkasani duuba jeeyyaay. Inna Allaha Allaha duuba. Hedduu beekaadha yaa'i. Waan isaan dalagan hedduu beekaadha yaa'i. Fi quwwati ta'liili jennaa mire. Wanni yaaddan siin jennu Allahatu beekaadha waan isaan dalagan beeka. Wanni takka illee irratti hin dhukattu. Haa yoo aqiidaa isaaniitis beeka, aqwaala isaaniitis beeka, afaala isaaniitis ni beekaa mire. Kanumaafuu gaa waliif teenyaa mi jira kanaaf. Kanaa mire. Wa'iidan shadiidtu keessa jira haa. Wallaahu Allah yaa'ii. Laziisa sani mi'aa wal barruu duuba. Arsala riyaaha. Arsala kan ergeessanii yaa'ee. Arriyaaha. Qilleensawwan kan ergeessanii. Qilleensawwan kan ergeessanii. Yeroo ammaan dura erge moo ganallee numa erga yaa'ee. Akkanaa mire ammaan durallee erge ganallee hoo ni erga maal himuu barbaadeet anwaa badii'a sun'ii isaati aziima qudraa isaati kana keessa gadi lallaalanii haa gorfamanii fi akkasani duuba je'ee amma qaraatii mutawaatirri maal jetti arriyaaha jetti Hamzaa fi Aamashis wajjuma jirame isa kanas hedduu garii wajjini kaase Ibnu Kasiir faa je'i Kisaa'ii faa je'i nama kaan obseetuun itti dhiisa. Ifraada godhanii qara'an je'ani arriiha. Aayye isa duuba ergeessani ergusani qilleensa wayyaa takkaa'u qilleensa duuba fatusiiru. Fatusiiru ni sossoofti duuba duumessa sossoofti duumessa sossoofti duumessa sossoofti yaayi. Kana mudaaree godhee gargar. Adura madii godheeti kan akkana godhe sidaara lissuura kajaan kana isin fidadhaa jechuudha malee gaariidha. Isaatu fixateedha miti dubbiin yaa'ee. Ni sossoofti jechuun duumessa sossoofti yaa'ee. Haaya. Eessaa sossoofti? Eessaa sossoofti? Maal jette? Bakka inni jiru. Inni eessa manni isaanii? Haaya. Si bakka hin beekne faa malee isa bakka beeknaa qabne. Haaya. Fil jawwi jee. Naasirni ammaan dura. Musakhkhara. Fi samaa fi jawwi samaa. Akkasani duuba jeeyyaay sahaabin kun warri jam'ii juus jira. Warri duuba jechuun mufrada juus jira jam'u sahabati warra jiruutu jira. Fasuqnaahu. Amma ammas maadii deebi'e. Abu ajaa'iba bari. Fasaqnaahu isa ni oofne jechuun isa ni oofna duuba. Mayyitin gara duuba jechuudha. Biyya adoolessa taatetti duumessa san nuti oofna yaa'ee. Mudaari'a godhe ammas jechuudha la. Mudaari'a eega godhe boodani gamana maaditti deebi'a gudura maadii godhe ammas. Akkasani dubbiin argama waa'ee tahaqquqaaf jecha akkas godha hogguu maadii godhe dubbiin kakkanaatiif of duraaf isinuma argamsiisa. Ammaan duratti illee argameetuma jira haalli kuni. Akkasanii fa'ahyayna duuba kunoo ammas maadii godhe. Ammas miti maadii godhe. Fa'ahyaynaa duuba nuti ni jiraachifna jechuun ni jiraachifna jechuun ni jiraachifna bihi jechuu jechuudha. Sababaa isaatiin duuba sababaa isaatiin sababaa eenyu? Rooba maqaamarraa argannaa dhiiro. Akkas fakkaata. Sababaa rooba saniitiin duuba nuti ni jiraachifna yaa'ii. Dachiidha jiraachifna dachiidha jiraachifna yaa'ii. Duumessa saniin jiraachifna way taate duuba rooba eessaa argannee itti deebifna yaa Rabbi. Sahaabuma dubbatamuu kanaatu irratti qaceelcha. Ba'da mawtihaa eega isiin adoolessa taate eega isiin goggoyde yaa'ee. Isti'aara ihyaa linnabaati wal mawta liyyuusi naan jedhan. Aboo waan nusti haban gaaf sila hojii jiraate haa. Inni san malee hin beeku haa. Ba'da mawtihaa. Eega duuba isiin adoolessa taate goggoyde yaa'ee. Kadhaalika nushuur. Kaa'uun keessan jechuudha. Ka'uunis jechuudha. Kaasuunis yaa'i. Kaasuunis jechuudha. Ka'iinsi keessanis duuba akkasuma yaa'i. Ka'iinsi keessanis akkasuma jechuudha. Kaafamuunsi keessanis hoo akkanuma kanaan wal fakkaata. Akkuma dachii goggoyduu tana gartee akkana goonee kana gartee Mislu ihyaa'i mawaatil ardii kana ihyaa'ul amwaatiin kunis fakayfa tunkiruuna waqad shaahadtum ghayra marratin maa huwa misluhu wa shabiihun bihi dha. Aya. Man kaana. Man kaana namni ta'e yaa'ii. Yuriidu al-izzata. Ayyee. Aayya yuriidu ka fedhu namni ta'e duuba. Jabeenya kan fedhu namni ta'e, jabeenya kan fedhu namni ta'e, namni duuba jabeenya kan fedhu ta'e akkam haa ta'u jechuu dhiira. Namni jabeenya kan fedhu namni ta'e duuba, jabeenya kan fedhu namni ta'e. Mee abichuu kan gaariidha falyuxiin godha. Allah kana qaalii haa godhuun godhaayi. Takkaa'uu falyaxma'a kajeeluu yaayi. Takkaa'uu falyuxii Allah qaalii haa godhuu yaayi. Takkaa'uu falyaxma'a kajeeluu Rabbumaan nama jabeessaa yaayi. Aaya. Al-izzatu lillahi wa lirasuuli wa lilmu'miniina jee bakka sanitti. Akkasani dubbiini haa. Hayyee takkaa'uu falyaxlubuu min indi Allah biraa barbaadu. Takkaa'uu Allah qaalii haa godhuu yaayi. Dubbiin akka kana duuba. Dubbiin gara mushriktootaa kanaa miti. Wattakhazuu min duunillaahi aalihatan liyakuunuu lahum izzanii miti dubbiini. Alladiina yattakizuuna alkaafiriina awliyaa min duuni almu'miniin. Hayyee ayabtaguuna indahumul izzata yaayi. Dubbiin achi hin jirtu. Haa garam jirti re? Gamana jirti. Falillaahi al-izzatu. Falillaahi Allahumma qofaa fi duuba. Jabeenyi Allahumma qofaa fi yaayi. Isa malee ka biraan qabu otoo hin ta'initti. Falillaahi al-izzatu walirasuuli walilmu'miniina. Akkasii falillaahi al-izzatu jabeenyi Allahumma qofaa fi yaayi. Kan ji'u kana gaa manxuunni adillaa biraa hogguu dhufe hoo? Bakka san inni naqamaa mire. Akkasanii dubbiin kakkanaati yaayi. Kana waan taate falyaxlubuhaa minhu Allahuma irraa haa barbaadu laa min gayrii miti haa. Jamii'an. Cufa haala ta'een Allahuma fi gaayi Allahuma qofaa fi. Ilayhi. Ilayhi garuma Allah qofatti duuba. Yas'adul kalimu. Sa'ida yas'adu jechuudha ol kora duuba yaayi. Alkalimu. Alkalimu xayyibu. Alkalimu xayyibu. Hayyee jechi gaarii ta'e duuba jecha waa alkalimu xayyibu jechawwan gaarii taate duuba gara Allaatti ol kora yaayi. Haa jechawwan gaarii taate gara Allaatti ol kora yaayi. La ilaa gayrii miti gara isatti ol kora yaayi. Wal'amalu saalihu. Hayyee. Kullu kalaami yuttasafu bikawni xayyiban min zikrillaahi wa amrin bima'ruufi wa nahyin anil munkari wa tilaawati lil-Qur'aani wa ghayri dhaalika falahu ajli takhsiisi bikalimati tawhiidi aw bitahmiidi aw tamjiidi kana bichaa miti. Gaariidha akkasani. Akkasani dubbiin jeeyyaa'ee. Haa. Wal'amalu saalihu. Achitti ol kora jechuun qibaltiin kara sanitti duuba hogguu barreeffames karuma sani ol dhaqa jechuullee ta'a mire. Akkasii dubbiin kakkanaati yaa'ii. Haa. Wal'amalu saalihu. Wal'amalu saalihu dalagaan gaarii ta'e dalagaa gaarii ta'etu duuba yaa'ii. Yarfa'uhu. Isa san ol fuudha duuba kalima xayyibii sani dalagaa gaarii ta'etu ol fuudha yaa'ii. Dalagaa gaarii ta'etu haaya gaarii wal amalu saalihutu yarfa'uhu amalli saalii amalli saaliha ta'e san ol fuudha satiriin isa san hoo kaliman xayyibii san ol fuudha yaa'ii akeekadhu dubbii haaya amalan saaliitu kaliman xayyibii san ol fuudha jechuuf deema akka kana yaa'ii gaariidha akkasani haaya duuba takkaa immoo kana irra bareeda immoo kana irra bareeda bareecha isa kana bareeda haaya habiraa utuun dhiisellee gaaruma akkasani duuba je'eeyyaay takkaa'uu jechuudha yarfa'uu jechuudha walamalu saalihu amala saaliha ta'etu yarfa'uuhu amalan saalii san ol ni fuudha duuba hoo. Kalima xayyibiitu ol fuudha warra jedhutti, kan duraa saniitu bareeda jedheetin dabra. Balaaqa bareedaadha inni sun. Maal jedha? Wanti nama rakkisu hin jiru sun. Hiikkaa beeknaan wanti nama rakkisu hin jiru. Amma fayyumaa nagaa kalima xayyibii oofuun yoo amalan saaliin bira hin jiraatin, wantummaan afaaniin lafaan lafuufuu maaliree? Haaya kakaa. Amalan saaliitu yarfuu kalima xayyibuu sanii ol fuudha. Haaya, amalan saalii wajji jiraatuu qaba. Haaya, ammas jechuudha takka amalan saalihuma saniyu haaya kalima xayyibiitu ol fuudha. Namichi jechuudha gaammaan tana jechuu kalima xayyibii sanan haaya haji'u suni amalan saaliillee qabaatu qaba jechuudhaaf deema. Haaya, kunis akkas jechuuf deema. Ka dura akka irra bareeda jeetiin jedha. Haaya, mustatiriin kami, baariziin kami jenneeti katti deebisaa jirra gaa. Walladhiina. Walladhiina isaanan duuba. Yamkuruuna. Walladhiina yamkuruuna jeeyyaayee. Walladhiina yamkuruuna sayyi'aati. Walladhiina yamkuruuna sayyi'aati yaay. Warreen duuba hamtawwan dalagan yaay. Jammu sayyi'aatiin jedheeti anillee irra naqee fide yaay. Istigraaqa dubbiini yaay. Warreen jechuudha jeeyyaay. Hayyee, hamtawwan dalagani, hamtawwan dalagan yaay. Almakaraati sayyi'aati illeenuma jedhani, warreen duuba jechuudha heelawwan hamtuu taate hiilaa baasan jechuun kani dalagan yaay. Isaan saniif ni jira duuba. Cadaabun shadiid. Qixaaxa hedduu jabaataa ta'etu isaaniif jira yaay. Ka jabeenyi isaa keessatti honga ga'e gaa'e. Wamakru ulaa'ika. Wamakru ulaa'ika. Heelan orma isaan nan sanii duuba. Huwa yabuur. Huwa isumaatu duuba. Yabuur. Damiira faslii godhe yabuuru jechuudha. Halaakamaadha, isumaatu yabuuru halaakamaadha, ni badayaa ibadaadha yaa'ii. Wallaahu. Akkasani duuba filiidha fide gaasitti kuntun qooman buuraa jenne akkasii jamu baahiriin inni sun yaa'ii. Wallaahu. Gaariidha. Huwa isumaatu yabuuru jechuudha. Yabxulu wa yahliku, halaakamaadha duuba. Gaariidha, akkasani dubbiin bifa kanan laalla. Akkasii dubbiin kakkanaati yaa'ii. Wallaahu. Wallahu Allaha. Khalaqakum. Isin uume duuba. Min turaabin. Biyyarraa isin uume, biyyarraa isin uume yaa'ii. Thumma min nutfatin. Maaliif dimnuma khalqii abbaa keessanii Aadam keessatti jirtanii takkaa kana goone? Akka takkaa Abdallah ibn Mas'ud ji'u kanumattuu waa xiqqoo ispiriisii itti idhaamti jedhani. Jee barin. Hayyee, homaa rakkoon qabu yaa'ii. Summa min nutfatin. Homaa rakkoon qabu jeetiin jira. Hadiisa sahih, hadiisni sun mawquufa malee sahih. Thumma Ni min. dandaya waan akkanaa kana bukkana. Thumma min nutfatin. Gara lachuttuu seenuu dandeenya. Summa min nutfatin. Thumma min nutfatin. Eegana manii jirra bishaan xiqqishaa ta'erra isin uume yaa'ii. Thumma ja'alakum. Akkasii dugda abbootii keessanii fi qomawwan haawwan keessanirraa kan baase yaa'ii nabiyyiisan. Thumma Yakhruju min bayni sulbi taraa'ibii sana summa ja'alakum. Thumma ja'alakum. Kophaatti irraan uumu gaa duuba yaa'ii. Haaya. Daandii meeqa jenna gaa, daandiin tokko akkanumatti dhiiruma. Haaya, sadarkaa sadii, sadarkaa afur moo shanii hanga jahallee deemne. Nabi Aadam uume. Dhiirumarraa hoo Hawwaa uume. Haaya, Mariyamirraa hoo haaya dhiira uume. Abuwaa dalagee. Dhiira fi dhalaa malee uumee lafa kaaye Nabi Aadam. Haaya, akkasitti amma immoo hoo qindirraa uuma. Egaa kun mucayyoon teessan gaa, haati teessii fi gurbaa keenyas walumaani gaa hin garte, atu wal biratti hin garre. Haaya. Moo nyaata godhuuf bira teessee? Nyaannillee numa jira. Summa ja'alakum gisheen garre. Summa ja'alakum. Thumma ja'alakum. Eeganaa isinii godhe duuba. Azwaajan. Azwaajan jamu zawjin jennaani. Gosawwan hedduudha isin godhe yaa'ii. Gosa kaan egaa sinfawwan hedduu ka jennu kana sinfawwan hedduu. Sinfawwan hedduu jechuun namni kun meeqa? Lama. Nama dhiirati nama dhalaati hin jedhani namni keenya kun. Bar jarri kun ginnoota numa hin jedhani. Gannaan egaa dubbiin gama kana deemte taasaa tana gosa hogguu jenne gosa biraan seenate. Wamaa taxmilu wamaa taxmilu duuba waan baadhattu yaa'im intaltii dhalaa takkallee waan baadhattu duuba ammallee jechuudha duuba yaa'i waa lafan keessu yaa intaltii dhalaa takkallee waa lafan keessu tana mata hin tari'ee ta'e waan taane. Seeni gata waraabessaa jee. Tokkollee hin hambisin. Hamixiituu seeni. Haa. Haayya waa lafaan keessu beekumsa isaatiin maletti yaa'i. Hin baadhattullee beekumsa isaatiin maletti. Lafallee hoo. Hin keessu beekumsa isaatiin maletti waan dhaltu yaa'i. Hogguu qartee qabattus duuba ni beeka duuba jennaani yaa isuma qabsiisa ka qabattu isaa godha. Kanaafuu hogguu dhaltullee isumaatu dhalchiisa duuba akkasiin himan beeka yaa'ii. Wamaa yucammaru jennaani waa umriin dheereffamu yaa'ii. Wamaa yucammaru jennaani Wa umriin dheereffamu wa umriin dheereffamu yaa'i hayyee wa umriin dheereffamu duuba min mucammarin wa umriin dheereffamu duuba min mucammarin umriin namni umrii dheereffame tokkollee yaa'i namni umrii dheereffame tokkollee yaa wa umriin dheereffamu duuba. Walaa yunqasu jechuudha jeeyyaay yakuunu laazima wa mutaddiyan waan ta'eef akkana gaay laa yanqusu min ujuurihim shee'unis je'ee hogguu garii shee'anis je'aa mire hadiisa san keessatti waan dheereffamu waan irreeffamu min umurihi umrii isarra waan dheere waan hir'ifamu duuba Umrii isarraa dheereffamuu dhabee waan hir'ifamu yaa'ee. Haaya summiya mu'ammaran jedha. Mu'ammarii kanatti waamamuun umrii dheereffamaa waa umriin dheereffamu hogguu jennu mu'ammarii yoom teeree gana ta'uu deema. Limaa ya'uulu ilayhi goota. Akkasan walladhii ja'ala Allahu lahu hoo. Haaya umran xaala o qasura mu'ammariin kun biitibaari kazaani mu'ammar jedhama biitibaari kazaan munqasii jedhama haya. Illaa fi kitaabin. Illaa fi kitaabin jechuun lawhul mahfuuz keessatti ta'uu malee lawhul mahfuuz keessatti ta'uu malee ilmaan si ilmi isaa keessatti ta'uu malee takkaa'uu lawhul mahfuuz keessatti ta'uu malee yaa'i. Bakka tanaafi dubbii akkatti jenne yaa'i. Oduma umrii hin dheereffamin, umrii dheereffamaan tokko jenne hin dheereffamu hogguu jennu kana bi'itibaari maa ya'uulu ilayhi jechuun dubbii bareedaa isaa kan alaati. Haa. Inna dhaalika. Hayyee. Akkasani duuba je'e yaa'i. Haaya damiirtichi jechuu ila mu'ammarin qablahutti deebi'a. Jenneeti jenna duuba je'e yaa'i. Izaa jaa'a ajaluhum laa yastaakhiruuna sa'atan wa laa yastaqdimuuna yaa'i akkasii hogguma duraatu kaayama yaa'i. Haaya ammallee jechuudha qadara kana du'aa illee ni deebifti jeen. Haaya yamhullaahu maa yashaa'u wa yuthbitu wa indahu ummul kitaabi yaa'i. Man ahabba an yunsa'a lahu fi asarihi wa yubsaxa lahu fi rizqihi falyasil rahimahu yaa'i bareechitee ijoolleen akkatti haasoyte duuba akkatti wal biraan gaheetin jira yaa'i bareeda ha umurihii kana hedduu tawaatur isa kana warra gariitu umrihii faa jedha malee inna dhaali sun immoo Hasanii fi Arajii fi Zuurii faa naan je'a jara keenyaa miti ka. Haya akkasani yaa'i inna dhaalika maskuurin suni yaa'i maskuurin suni duuba ila ma sabaka min alkhalqi wa ma bad uumuu fi. Akkas godhuun suni, mazkuuriin suni, alallah Allah irratti duuba Yasiirun. Yasiirun laafaadha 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 yaa'ee Allah irratti laafaadha yaa'ee laa sa'abu insa irratti hin dhukatu walaa azmu anhu kasiiru walaa qaliilu walaa kabiiru walaa sagiiru haa. وما يستوي. ذكر سبحانه وتعالى نوعا آخر من بديع صنع وعجيب قدرته مثلا Hayyee wal baruu wal baraanaa wal baraa ja'a jira yaa hojii anan hojjedhu kanas mee wamaa yastawi albahraani. وما يستوي البحران. Bahriin lamaa waa waliin qixxaa'u duuba. هذا عذب. Haadhaa inni kuni duuba. عذب. Azbun furaatun. عذب فرات. Mi'aawaadha akka mi'aawaadha yaa'ii. Saa'iqun sharaabuhu. Saa'iqun sharaabuhu. Saa'iqun sharaabuhu jennaani. Hayyee dhugaatiin isaa nama gaddabraadha yaa'ii. Labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiina jenne bakka sanitti. Haaya furaatun illee amman dura ni haasofne gaaya. Suuraa Furqaan keessatti saa'iqunii kanaatu hin jirre jechi. Saa'iqun sharaabuhu dhugaatiin isaa nama gaddabraadha duuba. Inni kuni duuba mil'uun duuba soogiddaadha duuba akkaan soogiddoodha akkaan soogiddoodha yaa'i soogiddoo jedhanii si gadi tana jirti harargee harargee si dhowan wanni akka haynichi jiraate lafa keessa hayyee akkasii dubbiin ijeeyyaa'ee maaliif akkana goone yoo jenne. Furaatun jechuun azbii jechuudha. Azbii jechuun furaati jechuudha. Milhi jechuun haa ujaaj jechuu ujaaj jechuun milhi jechuudha. Dubbiin tanaatu kana godhe yaa'i. Akkaanii dubbiin ni jabaata yaa'i. Soogiddaa humni isaa ni jabaata soogiddoodha yaa'i. Kunillee mi'aadha jabaata akkaan tanaafi jenne yaa'i. Wamin kullin cufumaa cufumarraa yaa'i. Wamin kullin minhumaa goonamee bitorkina hinaa fi raabixa jaan kan cufumarraa duuba ni nyaatan yaa'i. Foon haarawa nyaatani foon haarawa nyaatan foon haarawa nyaatan. Suuratu Nahl keessatti tuqnee jirra isa kanas. Foon haarawa nyaatan foon haarawa nyaatan yaa'ee. Yoo haarawan ta'inoo rakkoon qabu jenna. Rakkoon qabu rakkoon qabu rakkoon qabu yaa'ee. Ajaa'ullee numa nyaatanii yaa'ee. Waa'ee masiida san keessatti dinne achi keessatti dinne malee bakka biratti hin dinne ba. Akkasani hadiisa keessatti jira yaa'ee. Kama ajaawaa nyaatuun baana. Haaya kun immaa ni'imaatu isaan irra honga gayaadha jechuufi kana haasawe jennee ammaan duratti dabarsine suuraa Nahli keessatti. Suuraa ni'imaa bareechitee bareechee yookaan keessatti lakkaawwate yaa'ee gabroota isa irratti watastakhrijuuna jee yaa'ee. Tawkiiduma goote jechuudha siini bitaatti yaa'i isin ni baafattan duuba faaya baafattan yaa'i faayatti isan isin kan uffattan yaa'i akkasani duuba gaariidha soogiddaa soogiddoo kanarraa bahamoo minni isanirraa baafaa jedhaniitti soogiddoo kanarraa baha warri garii jedha. Haaya isaan lama jarri lamaan hogguu walitti laaqame isbilisii isarraa bahaa warri jiruus jira. Kuni wanti nama rakkisu hin jiru. Kuni wanti nama rakkisu hin jiru. Kuma ta'uu haa ta'u. Haaya gaariidha kunis qabaatuu danda'ama. Wanti nama rakkisu hin jiru wal keessattis kopha kophattis jechuudha. Hayyee talbasuunaa hogguu jenna isin ka isii uffattanii kana. Aaya talbasuuna kulla shay'in minhaa bihasabihi. Hamartii yoo taate quba keessa gumee yoo taate hoo haaya dhundhummee keessa qilaadaa yoo taate hoo morma keessa girja kalkaalii yoo taate hoo miila keessa. Haa wamma yulbasu hilyatu silaahiin kunillee alladhii yuhmalu kassayfi wa dir'ii kana faa keessattillee wa nahwi maa keessatti yoo godhatan. Laali dhiirti dhalatti fakkaatuun hin dhufuu duuba. Eh? Maal jetta? Maal jetta maaliif ustaaza? Eh? Maal jetta? Khabaar kana keessatti yookaan akka jette ni baata. Wanti fakkii ka jedhamu sun as keessa hin seenu yoo jette ni dandeessa. Akkasani dubbiin jeeyyaay kana duuba ni'ima akkatti hogguu himatu takkaa'uun isaa keessan uffifnaan jechuudha uffattan yaay. Dheefa kana keessa wanni nama naqe hin jiru jenna. Akkasii dubbiin kakkanaati yaa'ii. Ha. Wataraa duuba ni garta duuba. Markaba ni garta lafzuma kanaani jam'ii fi mufradaa bittaa duuba. Markaba ni garta duuba yaa'ii. Baharii keessatti duuba. Mawaakhira jam'u maakhiratin jedhaniin yaa'ii. Akkasani duuba je'e yaa'ii. Ka uree deemu garta fi kulli waahidin min albahrayni bar cufuma keessa gaa. Haaya. Watara alfulka ni garta fi kulli waahidin min albahrayni keessatti. Haaya maalihi keessatti jechuu bicha osoo hin ta'in gaa. Olola zaalika laqaala fihim sama maal godhe. Aboo nurraa dhiisi beektu. Watara alfulka marmaayyee baharii ni garta fi isa keessatti jechuun markaba ni garta isa keessatti jennaani baharii keessatti duuba lachuu keessattuu goota yaa'ii haa. Mawaakhira. Hayyee jamu maakhiratin ka jenne sani urii ka deemu garta duuba keessa duuba urii ka deemu garta yaa'ii. Hayyee keessa uree ka deemu garta urtee ta deemtu garta urtee ta deemtu garta yaa'i baharii lachuu keessattuu yaa'i akkasii dubbiin kakkanaati yaa'i. Litabtaghuu. Suurata Nahl keessatti waqad taqaddama al-kalaam alaa hadha fi suurati Nahl jedhaa jira. Akkasani duuba je'e yaa'i. Uree deemuun kun akkamitti ura? Ni baqaysa? Akkamii baqaysa? Eh? Amma wanni biraatu haa haftu. Laal ogguma makiinaan tun amma bishaanitti hogguu dhufte hin garre ati. Fa gootee baqaysee deemaa bara. Akkasani duuba. Tun gama siya siyaati duuba. Tun gamana as yaati yaa'i. Tun achi yaati duuba. Tun gamana yaati duuba. Tun gamana yaati duuba yaa'i. Dubbiin takkanaati kun ni'maa kiyya yaa'i. Qilleensani yaati duuba. Qilleensuma tokkoon akkatti yaatee mire. Akkasani duuba. Maaliif jecha waan kana goone duuba. Hayyee mee ba'da dhaalika mee maaliif jecha dalage yaa'i. Maskuurii san ni dalage yaa'i. Baqaysitee deemuu san ni dalage. Litabtaguu jechuudha jeeyya. Isin akka barbaaddattaniif jecha yaa'i. Rizqii isarraa akka barbaaddattaniif jecha duuba. Biyyattiin takka hogguun fi fagaatte. Akkasii bifa kanatti jechuu namni bakka ga'uu dandaya. Gaafa duraa makiinatu hin jirre. Haaya taan keessatti gaala fi haaya gaala fi kan amma keessaa gaala dhiyaata. Akka isaanitti duuba yaa'e gaangee fi jechuun fardaa fi harreedha. Hogguu bakka bishaan hin jirre yaa'e bakka bishaan jiru keessatti yoo kun ta'e malee taati markaba malee. Markabni addunyaa tanarratti kan uumame eenyu dura uume? Muslimaami? Nabi Nuuhirraa? Akkasii dubbiin kakkanaati yaa'i. Fuudhii fuudhii faranjumatti dubbichi oofi ati yaa'i. Yaa dhama'aan beeyna. Horii faranjii kajuu fa'a jira jaamusii kanaan. Haaya isa haa faranjeessu haa. Bar namni numa dhama'e bar. Kitaaba akkas jee addaan baasee horiin kun lama jee akkasitti haasawu kanallee wayi takkaa qaree kutuma kanaaf. Hayyee dubba ammaan tana dubbii ajaa'ibaati yaa'i wala'allakum tashkuruun. Wala'allakum tashkuruun. Akka isin ammas litabtaguu min fadlihi fi wala'allakum tashkuruun ammallee akka isin shukrii gootaniif jecha duuba. Ni'imaa Allaah irratti akka Rabbi shakkartaniif jecha, kuni sillaa biraati duuba. Litabtaguu fi kanaaf yaa'i guyyaan gariin ka shukriiti yaa'i. Yuuliju Allah ni naqa halkan ni naqa duuba sa'aawwan guyyaa keessatti naqa yaa'i. Wayuuliju nahaara ammas guyyaadha naqa duuba sa'aawwan halkanii keessatti yaa'i. Oduma koon hin baane wal irratti seensise yaa'i. Garii garirra dheerata duuba garii garirra duuba jechuudha irrata duuba yaa'i. وقد تقدم تفسيره في آل عمران وفي مواضع من الكتاب العزيز جاء هاي عمل الله في سوساتي Hayyee dalage Rabbi rahmataa godhuuf inninis gaay hangarraa fudhannu qabna bareechine irra guddaanuma fudhanna. Wasakhara shamsa wasakhara duuba ni laaffise duuba adullee Allah ni laaffise hayyee ji'allee Allah ni laaffise duuba kullun mina shamsi jechuudha kullun duuba mina leyli wannahaari. Washamsi walqamariin duuba kulliin sun ni yaa'a duuba yaa'ee. Ilaa ajalin musamma lamatti manaa ilaa goota amma qaaxaroo maqaa dhaametti dhaamaa ta'etti yaa'a kullii. Sun kamigaa? Gaariidha hanga guyyaa qiyaamaa jechuu. Inni kun ijoo jennee ilaalla. Inni kun ammoo hanguma falaka kana muran hin jiru. Hanga falaka kana itti muran hin jiru. Haa yoo aduu taate falaka hangamin fitti amata jenne. Ji'a yoo taate hoo baatuma jenne. Akkasani duuba halkanii fi guyyaa yoo taate halkanumaa fi guyyaatti fiffixataa deema yaa'ee. وقدم تفسير هذا مستوفى في سورة لقمان خيست ها ذلكم jechuudha jeeyyaay maskooriin sun yaa ormana duuba isin hin baana isin hin baana inni duuba akkas dalage suni hujeelee akkanaa ka dalage suni Inni suni, inni suni, inni suni yaa eenyu? Eenyummaa namni isinii dhiyeessuu deemnu kun? Wanamaa jedhame. Kan isinii dhiyeessuu deemnu kan kakatti gaa hojii kanaa hojjetu kun eenyu moo? Haaya. Allahu Allah duuba inni kun yaa'ii. Allah inni suni Allah yaa'ii. Taduma khabara gootaa. Rabbukum Rabbii keessan kani ta'e duuba mootii keessan kani ta'e murabbii keessan ka ta'e suuta suutan duuba hayyaan dhorfataa umuura keessanii kani ta'e gara manaa 15f deemnaa mire asumattiin irraa bu'a amma yaa'ee lahul mulku mootummaan isuma qofaafi duuba Mootummaan isuma qofaaf yaa'ii. Akkasani duuba yaa'ii. هذا الذي من صنعته ما تقدم كن والخالق المقدر والقادر المقتدر المالك للعالم والمتصرف فيه له الملك mootummaan isuma qofaaf yaa'ii. Kanamaa ka jijjiiru ammoo limanil mulkul yawma lillahi alwaahidil qahaar jedha achitti maqumalleef hin jiru jedhanii bar gaafa guyyaa qiyaamaa sana. Maqumallee bange kunilleen hin jiru yaa'i. Akkanaa dubbiin kakkanaati yaa'i. Har'aaf ammoo maqaani jira. Ogguu garii oduma bulchuu du'a duuba. Ogguu garii irrumaa buusan faadha yaa'i. Ogguu garii irraa buusanii ammallee irratti deebisan faadha. Gisheen sun ammallee ni deebi'e Ameerikaa sun. Akkasi seenunneen isaa. Akkasi duuba yaa'i isuma qooda waa namarra bubuusa yaa'i. Namni maal filaa fitii bara akka namni filu sana akkas isaa godhaan keessa jiraa bara. Wallaziina tad'uuna wallaziina tad'uuna jennaani warreen isin gabbartan duuba Allah asitti kan gabbartan yaa'i. Isaan sun waan mallakan jechuu waan danda'an duuba min qixmiirin jechuudha. Ololaa qillee tamiraa takkallee hin danda'an yaa'i. Ololuma qillee timiraa takkallee hin danda'an jechuu duuba. Aaya qololuma qillee timiraa jechuudha. Allatii takuunu beyna tamrati wan nawaatitti takka wa tasiiru ala nawaati kan lifaafatil haatan. Haaya aw shaqqu nawaati takka baqaysaa killee saniitu baqaysaa qabaa mire sanii duuba jechuudha takka beyna tamra wan nawaati takka qololuma nuti beynu tana hayyee qololuma killee timirallee hin danda'iyaayi. Odoon amma waan tana irraa dhiise amma muuza kanarra akkanuma isuma kaan fuudhee qolola kana irratti godhaa odu jeeni hoo. Burtukaana kana akkanuma karraa baafatanii nyaatan san akkasuma godheetuma qolola irraa xiqqoo shokkara godhaa odu jeeni hoo. Duuba maa kijibdan duuba gokkana? Maa kijibdan duuba? Akka kana dubbiin. Gaariidha waan san irratti hedduu hadiisa gad lakkise kan reefun tanaa san irratti. Maleekichi uumu kun hogguun inni Allahatu uuma moo maleekatu uuma jenneeti seenna. Allah naa uuma je'e. Walladhii yusawwirukum fil arhaami kayfa ja'a. Gaariidha ammas jechuu maleekotaan uumsisan je'e. Akka sanitti jechuu hogguu durumaa wajjii rafan sanirraa moo hogguu maleekochi achitti godhamu hogguu kami eegaa xawrii hedduu dabarre sanii moo akkami kan je'u irratti eeguma uuman guutamee 40 sadaffaa godhe koo tokko. 40 sadaffaa san bira dabarre eega uuman guutamee maleekichi ergama waayyuu hogguu barreeffaman san waa afur kan ji'u san. Takkaa'u 42tti ja'a. Takkaa'u 45, takkaa'u 40tti kan ji'us jira. Xawrii san ta gootus jira. Wantoota inni isa tuquu fi waayyumaallee ja'a. Ummi Habiibaadhaan Allahumma amtiini bizawji nabiyyi ka jettu san irratti inni sa'altuka Allaha li ajalin innaka sa'alta Allaha innaki sa'alta Allaha li ajalin madrubati wa ayyamin ma'dudati wa arzaqin maqsumatin wa yaj'ala Allahu shay'an qabla hillihi wa yu'akhkhira shay'an walau kunta sa'alta Allaha yu'idaki min adhabin fi an-nari wa adhabin fil qabri kana khayran wa afdala. Gaariidha. Wa haadhihi al-ahaadiisu mukhassasatun bimaa warada jechuun min qabuli tawbati du'aa'i. Wa annahu yakhtaliju jechuudha huwa wal qadaa'uun haayya qada'a deebifti jedhaa jira du'aa'iin. Hayyee in tad'uuhum in tad'uuhum isin yoo isaan yaammattan duuba. Isin yoo isaan yaammattan waan gabbartan san yaa'i yaa sayyidii abbiyyoo yaa'i yaa rasuulallah yaa rasuulallah yaa rasuulallah yaa'i. Haaya adeynaa kannee oofisa lubbuun kee ofii daasa. Dubbiin akkuma itti jedhamtuutu jira dubbii firraa hubannee gadi ilaaluu qabna yaa'i. Akkasanii inni yaamina. Aaya shirkiyyaa jennee laalla inni khixaabatu duuba gaari waa'ee wanni san keessatti assalaamu aleykaa san keessa ni hayyamna isiisan daliila itti dhufee ni hayyamna takkitti isan karaarraa ni seenna duuba waan san hin ta'in eegasii khixaaba godhuu ni dhoorgina akkasii mire. Nidaa'an ni dhoorgina haaluma aayaata isatti malee haala aayaata isatti yaa rasuulallaahi kaza kaza jedhi itti haasanii mire haaya Muhammadu haji'u jidduu haayee heddummoo booda yaa nabiyyallaahi rasuulallaahi malee akkan taane je'eeti jira akkasani dubbiin jeeyyaa amma odoo yaa abbaan odoon siyaamu lukkuun iyyaa jee akkatti xannaq jaasa warri mawlidaati soo Akkasuma fuudhi jedhan shaw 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 dubbiin akkanaa jira. الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهبا لعبا ولهوا لهوا لعبا جاء akkasani duuba jeeyya in tad'uuhum isaan san yoo yaammattan duuba jarattiin sun waan dhagayanii yaamina keessa waan dhagayan yaa'ii. Takkaatu walli fixra qabdi nan fakkaate amantan beeyne malee. Fidaniiti ilmaan dhabna baalee tanaa bar gaafan an achi dhaqe sanatti hime. Fuudhanii guuranii. Isiin nam lammoo sadii ni gaan jedhani achirra dhiyeessanii haa jasbaan tun itti iften si'a. Haa namatti ifti jedhanii nafin cuytu fa'a jira jedhanii bar nama hedduu kana keessatti dhiira wanni na godhu. Akkasitti duuba achi deemanii booda gamoo jedhanii waan seenan takka jira, achitti seenanii itti himatan jedhanii. Akkasi itti himattee maal jetteen jedhanii. Yoonin amata milkaa'e wareega numan fida. Barsuuta jette akka nama hin dhageenyetti. Yoo immoo milkaa'uu baadhe waan takka Rabbi malee wanni waa dalagaa jirtu haaya heexoo dhugeeti dhufee sitti alba'aa jetteen jedhan. Ni garta. Kun turaab sin goone. Amatan sana ogguu ga'u ilmoon hin jirtu. Dhuydeetuma tartiiba godhatteetuma jala siixeetuma ogguu banan hodhu jetteen irraa. Dawaa isa. Haaya. Maaltu jira? Bara hin jiru. Hin dhagayan duuba yaamina keessan hin dhagayayi. Walaw sami'uu. Hin dhagayan hin dhaga warri dhume kun gaa. Warri sirraa fagooti way dhagaa. Waloo sami'uu. Walaw sami'uu. Odoo dhagaanillee duuba fardan qaddarreeyayi. Odoo si bira jiraatanii dhagaanilleedha. Haayee waan fayyadan waan dararan jennee gaa. Oduma dhagaanilleedha isin bira jiraataniya. Mastajaabuu lakum. Mastajaabuu lakum je'eeyya jiraatuu baataniisi qaddarree duuba jakka jiraatanii odoo dhagaanillee mastajaabuu lakumi akkasii asiin wattaa olitti tawkiidii goote waan owwaatan isin waan owwaatan yaa'ee. Wa yawmal qiyaamati. Isiniif waan owwaatan yaa'ee. Man darru aqrabu min nafii jee see wanta nama dabarsina. Bar yoo na dhayi jettetti irra wayya jalla. Haa shuguxii itti kennitee afaan irra keessee mataa kana addaan na facaasa osoo jette tasha hogguu godhe achumatti si jeessa. Harkatti dura qabattee na kabali yoo jettee takka muka kanaan na dhayi yoo jette. Qimbiif. Warri baraatanii jaa. Sabaan wanni dhamaatu. Wa yawmal qiyaamati. Wa yawmal qiyaamati. Akkasani duuba je'eeyyaay. Faayidan isaan fidan hin jiru. Haayye rakkoon isaan namarra fidan hin jiru yaayi. Odo ka jiraatu taate akkuma Nabi Ibraahim juusani. Silaa nama nuu katti faa dubbatu kana faa diraan dur nu qoomanii huban. Eh? Humaatu hin jirre bara. Akkana dubbataa oolu gisee jiru. Tarba takkatti illee taatu aaranii maal lolu. Tumnaa miti. Wa yawmal qiyaamati. Gaarii waan ajaa'ibaati. Wanni tu jira waan nama ajaa'ibsa. Sheekh Bushiraa kun naannoo Qur'aana gaafa sitti haffazan sani haaya gara Haji Khadiir kana Haa jahra dawee kana jaa kaani gara Sheikh Ali Walloo kanas amma bar tawhidaa jira jaa jirra. Ragaa isaa jira bara ulamaa ture guddaa jira ulamaa naannoo gadii kanarra gama hadiisatti illee ummatoota dhugaa sanii waa beeku jira bara. Gaariidha akkasitti akkuma quraana haffazuu bakka takka wali qabamnee jennettu ma'buuda qaban jedhe. Maali wanti tuni waa gabbaatee waa ni fincooyti, waa ni udooyti, udaanti, waa nyaatti, waa dhuydi hogguu jedhan hin nyaattuudha. Hin dhuyduudha. Bar jaabi Rabbiitii bar. Atu amlaakuma hin taane. Wama ajaa'ibaa jira bar. Akkuma gamanaa fi gamanni wal dhufee jira bar. Dubbii wama takka ajaa'iba garte. Akkasitti haaya duuba gadillee hin bahu gadillee hin bahu. Nyaata namni dhugaatillee hin ee gisee akkamii xiqqollee taatu qilleensa fudhata aboo darsaan tun barfetu dhufa. Qilleensa waa xiqqisha kan fudhatu magriiba fi ishaayii jiddu edaan obbosan baaba. Akeekkadha jennutti qilleensa waa xiqqisha akkatti narraa fagaadhaa gooju akka namni isan garu jidduu sana. Jidduma san korfoonee dhayne jedhe. Wanni san keessa bakka hadiraa san gama gamana goojjoo san cufa keessa dabarreetu dhaqne. Akka kophee kaayateeti edaan ka udaanii fincaan guute kun akkasitti taa'a. Akkam oolte? Nagaa ooltanii gahu. As edaan wanti dura. Alfa hundaa dhufee jechuudha. Iyyansa namaami dubbicha. Namatti darbine ni sodaanne je sila ajjeesanii bara hanga mala gaggalchiin hin hambifne je caccabsanii bara. Kana amma oriine je amma hoggu oriin gadi baanu namni sagalee kana dhagaye ol oriyaa jira yaa ilmaan harree as dhadhaabbattaniisi. Rabbi wani itti seette itti seette itti seette madrasaa cabsee ol oriyaa nama hayyaamna. Namni haa dirmatu. Dubbiin jabduun nu qabatte. Jedhee akkasii jira. Maashallah. Nama qaaxiraa rafa wanni itti qabsiiftee bara. Jazbaa fi waan nuti gaba sheekota san jiru. Haaya kana ulaatti cuftee. Kana gamaa gamana horiitee ganda kan sa'a 8 hulaa irratti tum abam gandaana yay gabbayaa wanni nuti kaayyaamna. Booda mangistiin nama walitti qabdee booda dargee walitti qabdee qoratte. Namni gadi darsaa ta'innaa jedhe. Darsaan ta ifiifuu ijjitee nu haafte bar. Bishaanis edaanni deemmattee fi koddalleen hin jiru allee wanni itti illee deemmattu gawaan waan xiqqoo xiqqootti deemmattee booda darbite si'a. Wanni kanarratti facaafte jedhan facaafni jedhan bara warri akkachi keessa jiru nu hime. Fuulatti facaafte wanni akkatti irra gayyaa. Nama kanaatu nama kana godha wajjaanire. Usaabo jarri jara isaanii fi sadarkaa kanarratti jirti. Barri rifatiinsa isiin rifatte. Bara akkatti bobboochi jedhan jedhan. Maal bobboochi waan dirqimti. Jariiri kuni jariiri bar jar jariiri akka godhe hin garre. Galma qubee gurraachise akka qaxiraanaa gaala qaxiraanaan goone. Sulema yurihuna min zil khalasa gaafa juusan. Galmaa bar amma akkana goote ijoollee. Oo namni jenne marti isaa asu qaraatu gaafa wanni isaa asiin bookee tana baaftee rabshaa baa rabshaa. Bashee kotii cufa wanni goote nama jalaa jaarte waa akkanatti akkana goote bar fuu goote akkasi goote booda immoo qaqqaban gadi qabanii hogguu hidhan tokko Sheekh Baahir jedhaniini gurraacha kan imaamallee ofirraan kaa'u adda isaa. Achi keessa jira. Ijoolleen hogguu hidhamte wanni kana wanti kana itti geesse nyaata tartiiba godheeti achitti geessa gaafa kaan ka guddaa tokkootu hafee guddaan gurraachi tokko ni soba malee isaanii. Hogguun an maqaa kanaa wanni fuudhee deemun jee nyaata kana fuudhu akka lolan jedhan maqaa wanni kana keessa laala hoteela kana keessa boqon. Hoteela isaa waa biyya beeksite bara qaalicha nutti erge bara qaalicha santi nutti erge. Aaya hin jirtu jettee bara. Hin jirtu maal hin jirtu mooriin hin jiru maal ijoolleen hin jirtu hin jirtu hin jirtu hin jirtu. Saba wahuma ni jirti jechuu qabdi ijoolleen tun jedhe. Vaayirasii ta'aa. Ammoo way rabbiin keenya kun way hin jiru way jedhanii sakkitii tana jenne. Lakki rabbiin jiru hin jenne. Akkasi akkas taatu wayyumaa hore akkas taatu wama moggaa deemu yoo hin jirtu jedhan suni irraa qabaa. Tataarii dhaga'uma jee. Tataarii dhaga'uma. Mee suutuma yaa jee akkasi booda qabanii geessanii gurbaan kan fitinaa turan. Guddaa kanaatu boodarraa hafe. Akkasi qabanii hogguu geessan. Bulchiinsi warra wanni kuni bara warra amma wayyaanee kana gaa. Sila maqaa Oromoomaa bara. Itti yaatee ni lallaalte. Awa guddaan kun kun qara'ee saboo gabaruma fidamu. Imaamallee qabu qaba. Tokko na laalee na laalee jee bulchiinsi wanni bookee kun. Maali namummaan akkatti gurraacha irraa jira. Yaa Oromuma teenyaa jeenyu. Edaan asiin biyya warra biyya adiiti warra ummatoota adiiti adi bulchitaan jeenye. Akkanuma na laale. Mindin ነው jeen kunis adi bulchitaa naan jeen dhuga baana jeen ergite jee guutii rabbi gargaara beegarta sabo atiin ka kitaaba amma shee yaamidii fi shee wanni dura dhaabbatuu ni dandeessanis yaa boo maal gootasa ijoolluma tana naa gabbaasati ijoollee waa hedduun beektu anaatu haasawa Joollee tana naa gabbaasati jara shee Hamidii fi shee Ibraahim illee cufaa guuraa naa fidaame akkan goggodhu garte. Akkattiin waxxaraa bara. Waan maal waa beeka. Aboo itti haamaa jedhaniituma fuudhanii natti fidan jee gurguranii. Aboo imaama gomma dhuftanii hin jirtu maaliif jettas? Hin jirtu bara hadiisa fi quraana jee bara. Akkami jee akkatti akkatti jee. Isinoo eessatti ni jirti jee. Kun akkanaa kun akkanaa. Fuudhee kitaaba dura nawaawii kanas duruman qabe jee. Kaza bil mawlid nabi laha. Yaabo dhalaan cufti namni cufti Saboo edan ijoolleen kitaaba fixxe boo. Aboo kitaaba fixxeeti edan dubbii ittiin akkana godhamti hin jenne. Maaltu jira deema himaa nuun jaan jedhan. Himaa albaasa lafatti guura ijoollee waan jira. Wayoomal qiyaamati. Guyyaa qiyaamaa keessatti duuba yakfuruuna ni kabran jennaan inni kabranii. Shirkii keessanitti jennaan ibaadaa teessanitti ni kabran. Ibaadaa teessanitti ni kabran yaay. Ibaadaa teessanitti ni maa kuntum iyyaana ta'buduuna jedhanii moo ka suuraa Yaasin Yunus dabarte ibaadaa keessan ni kafran jechuun shirkii keessan kanatti. Aaya. Waa siin odeessu waa siif hin odeessu yaayi. Waa siif hin odeessu yaa Muhammadoo yaayi. Waa siin hin odeessu waa siif hin odeessu yaa Muhammadoo yaayi. Ayyee akka kabiiraa jennaan rabbiin hin baara jedhanii kabiir isaanii wal latiiful kabiirii akka. Akka kabiira kabiira laafan akka isa siif hin odeessu jechuun inni kabiiran ta'in jechuudha jira keessa. Inni kabiiran ta'in akka kabiira kabiiraa jiru. Inni kabiiran ta'in inni Allahan ta'in inni haqiiqaa waayyuu keessa gadi bu'ee qilinaan beekaan ta'in Waan kana siif hin odeessu. Rabbii keetu khabiiraan akkatti siif hime. Yaa Muhammadoo kiyya akkasitti dubbii gallaalii qabadhoo yaa akka kiyyaan argattu. Marhabba. An duraanuu tanan qara'utti jira haa jiru.